Man fil qubuur, waan qabroota keessa jiru baasaa gana. Akkanumaa wajjin kanuma dandeettii isaa akkanatti honga geessu kan jabeenyi isaa akka gaaritti hin agarre, aqliin namaa himuurraa bira dabre, dandeettiin isaa aqliin namaa dhamaasu, kanuma dandeettii kanaa qabu kana akkanumaa wajjin ومن الناس garii namaatirraa من يجادل nama mormu jiraaya في الله jabeenya Rabbii kana ka mormu jiraaya. Akkanumaa wajjin ka inni waan jira kana dalagu, ka dandeettii dila kana qabu, akkanumaa wajjin ka dandeettii tana mormu jira. Ammas ka dandeettii tana mormu jira. Waan meeqa himimma waa'ee dandeettii Rabbi, ilma namaa akkatti uume, biqilatti akkatti biqilchu, ajjeesee akka nama kaasu, akkasiin waa cufa irratti dandeettii akka qabu. Akkanumaa wajjiin ومن الناس garii namaatirra firraan nahu, namni waa firraan nahu, garii namaatirra firraan nahuti من يجادل nama mormu jira في الله diin Rabbii ka mormu jira. Diin Rabbii amantuma tanaa ka mormu yoo jabeenya Rabbii ka mormu jira بغير علم osoo beekumsa tokko ittiin qabu ولا هدى ifiifuu qaceelloo takkarra osoo hin jirre ولا كتاب kitaaba tokko منير ka ibsatu, kitaaba tokko ka ifa isii ta'u, ka ifa isaa ta'u, ragaa isaa ta'u jechuudha. Kitaaba tokko ka ragaa isaa ta'u osoo hin qabaanne akkanumatti ka mormu jiraa. ولا كتاب kitaaba منير isaa ibsu, kitaaba isaa ibsu jechuun ka isaa ragaa ta'u, kitaaba isaa ibsu ka ragaa ta'uuf osoo harkaan qaban akkanuma lafa booyduu tan ka Rabbi mormuu jiraaya. Diin Rabbiitti ka mormu, jireenya Rabbiitti ka mormu, dandeettii Rabbii ka mormuu jiraaya. Ka jireenya Rabbii mormu jira, ka dandeettii Rabbii, ka diinitti mormuu jiraaya. بغير علم beekumsa tokko malatti ولا هدى qaceelloo takkarra osoo hin jiraan, ifiifuu kara malee jiraa beeka, qaceelloo takka malee ولا كتاب kitaaba tokko منير ka isaa ifa ta'u, ka ifa isaa ifa ta'u jechuun ka isaa ragaa ta'u osoo hin qabaanne ka Rabbi mormuu jiraaya. ثاني عطفه morma isaa micciiree, ثاني ni micciira, عطفه morma isaa micciira, boona keessa kan caaqee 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 morma isaa micciira, haqarraa morma isaa micciira. ثاني ni micciira, عطفه morma isaati haqarraa micciira boona keessa. Nama morma micciiru hin beektu? Mallaa sana akkana godhunoo, mallaa sana akkana. ثاني ni micciira, عطفه morma isaa micciiraa, boonaa jechu, haqarraa boonuu jechu, mallaa isaa akka jallisee ليضل عن سبيل الله karaa Rabbiitirraa nama jallisuuf jecha, karaa Rabbiitirraa nama jallisuudha. Hacha haqarraa boona, haqa fudhatu, karaa Rabbiirraa nama jallisu jecha. ليضل nama jallisu jecha عن سبيل الله karaa Rabbiirraa nama jallisu jecha akkasii morma micciiraa haqarraa. ليضل عن سبيل karaa Rabbiirraa nama micciiraa. له isaaf في الدنيا addunyaa sanatti خزي sablina isaa jira, sablina isaa jira, xiqqeenya addunyaa irratti isaa jira, addunyaa irratti. ونذيقه يوم القيامة ni dhandhamsiifna guyyaa qiyaamaa عذاب الحريق qixaaxa nama gubu, ka nama gubu, ka nama shidu, ka nama shidu, qixaaxa nama shidu isa dhandhamsiifnaaya. Addunyaa irratti xiqqaatee sablatee jiraatee aakiratti qixaaxa حريق nama shidu, nama shidu kana isaa jiraaya. ذلك qixaaxni sun wanni isaa sabateef, qixaaxni nama shidu san. Wanni isaa sabateef bimaa qaddamat yadaak. Zaalika ja'aniin kunoo laal qixaaxni kun wanni sii sabateef bimaa qaddamat waan dabarsiteef yadaak harki kee dabarsiteef yaa. Dilii harki kee dalayte sanii jechaa kun ja'aniin. Zaalika qixaaxni kuni Qixaaxni namaa shidu kun wanni sii sabateef sababaa bimaa qaddamat yadaaka harki kee dabarsitee ya. Diluma harka keetiin hojjette jechaa yaaniin ya. وأن الله ربي وان تاني ليس بظلام للعبيد قبروتنسا ميدو وان تاني ربي خميدو وان تاني وهم حركساتين دبرستي مالي وربي ترورسيتي متيا ترورسيتي Tirooriseetiifi Rabbiin. Waan Allah Rabbiin leeysa waan taane bizallaamin lil abiid ka gabrootan isaa miidhu waan taaneya. Waan isaan hin dalayne irra kaayee afaan micciiree afaan micciiree afaan jallisee waan isaan hin qabne kan irra kaayu hin taane Rabbiin. Wahuma harki isaanii dalagateen malee. ومن الناس أمالي لا دعوا من الناس انتم هدوا دعوا من الناس انتم قرآن كيف قرأتك فاجر ها؟ ومن الناس من يجادل في الله جل ومن الناس سكاس دبسني وربس ها؟ كسر ومن الناس من يجادل في الله ومن الناس sadaffaa qaroo jira akkasii ومن الناس 11 jira ومن الناس oggu 11 ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله هجرة خان لبو isaa diini jecha gurguru kanuus ni jira. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار خجل نجرة ونيس نجرة خالص ومن الناس خالص نجرة أنا ما الدنيا قوم على جيل قالوا عرفة كذي كذي سنين نجرة عرفة دكى مالك وما كلا بيجا على جيل Kaan immoo kiyye ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة jee kadhate jee. Kaan immoo kasan dura maal jee sanis ومن الناس marraa yoo duniyama qofa asuma nu milkeessi jee kagalu jee. Kaan immoo duniyaa akhiraa naa kanni jee gala jee. Kaan immoo ka addunyaa sana وما له في الآخرة من نصيب jee. Akkasii ومن الناس hedduu bara. Rabbii bar uumee waan ifatu jee bar. Uumee ni ifatu jee nama kana. Gosa gosaa jira wal keessa jira jallaa ka maallaqa malee hin beekne ka diin onnii malee hin beekne. Qullaa kunis laa munaafiqa kunis amma hin deemu. ومن الناس garii namaatirraa من يعبد الله nama Rabbi gabbaru jira على حرف qarqara irratti qarqara irratti Rabbi gabbara qarqara irratti. Qarqara irratti jechuun qaamuma kanaan Rabbi gabbara malee keessi kaafira. Asuma gubbaa laa ilaaha illallah jedha. Gubbuma kana huccuu islaamaa uffatee deema areeda qaba. Keessi immoo keessi kufriidha. Gubbuma kana qarqara irratti deema. Qarqara irratti. Islaamummaa tana xarafumaan muunu achi salaatii deema laal olii tanatti na gortu xarafumaan salaamu alaikum jee kuti sunnaan leen salaam. Guyyaa jummataa gidee yeroon dhumte dhufaa muunu aduu san keessa salaatee xarafumaan bakka akkuma gandii ni salaata jedhanii islaama jedhanii bakka akkuma islaamaa kana hojii keessi immoo fadhu islaamummaa tana. Xarafa irratti Rabbi gabbara. Akka nama waraana xarafa deemuu yoo waraanni kun ka injifatee moohee boojuun ka galu ta'e jiifatee taa'ee boojuu sana adda qoodata. Yoo waraanni kun immoo kan mo'amu ta'e, xarafa deemu jiraanu utaalee keessaa baha. Haala keessa. Duraanu xarafa deemu jira. Nama akka Rabbi gabbaru jira. Akiyya Abdallah bin Abbas, "ومن الناس من يعبد الله على حرف" jechuun kun garii namaa jira nama Rabbi qarqara irra gabbaru jechuun kan jee gurbaa amanee hijiraa ba'ee jee, Madiinaa dhaqee jee, fudhate jee, Islaamummaa Madiina galee jee. Hogguu Madiina galee gaangeen isaa, fardi isaa yoo dhaleef, jaartii yoo deeyseef, aboo kun diinni ta'e jee, amantiin kun amantii bareedduudha jee, akkasi qeensa fi cabsee taa'aa jee. Yoo immoo akkuma inni Islaamummaa fudhateetti fardi isaatis irraa du'ee, jaartiin isaatis hin dhalin, kun amantii miti jaa jee, amantii anumaaf barbaadate jee firraa utaalee keessaa baha jee. Amantii akkam fudhanni talaaffisoo qabdu fadha. Inni jirtii talaaffisoo taqiiceetti namaa kanan cimaallee qincee mazagabamtee fudhatte guyyuu amatarra maqaa keetiin. Ichuma maal ta'in as dhufee as sawaabumaa jira, akiruma si kannan malee as namni bulaarra taa'ee qincee si mazagabu hin jiru. Qincee si mazagabee, salliixa si mazagabee ni jira, amantii nama tolchee si mazagabu. Masqalachi sii kaayanii atin agartu, gizee ati qincee fudhattu akkana jettee fudhatte, gajjattee fudhatte hin agartu, ichi sii kaayan hin agartu ati. Beeltii si fajaajeessite wayi agarta, isaan achi sii kaayan fudhu sin jaan, achi kakaayanii daraaddaranii fudhu sin jaan. Gizee ati fudhattu kana jettee fudhattu achi taa'a, hin agartu bineensaan. Waan saniif salaattee fuuta jechuudha, salliixaas salaattee fuuta. Beekaa barichi kakaayanii achi fudhadhu sin jaan, waan sana achi kaayanii jiran akkasi gajjattee fudhatte jechuudha. Akkasi gabaasan, kaameeraan kaasee gabaasan, nama hangana garagalchine yaani akkasi gargaarsee gasee dhufaama. Akkas kuni diinni hin agarree, diina asitti masruufatti argatanii, kun diina sababa Rabbi biraatti argatan. ومن الناس قرين ما ترى من يعبد الله نما قبر جرى على حرف، قرقر رت قرقر. منافق أبيت منافق مسجدات نجرا بكبروت سنجرا مزبزب لا إله إلا إله. Yoo kara Islaamummaa kana dhufee dukkaanni isaa irraa gurguramee, eega Islaamummaa kana dhufee masgida seenee magaalaan taateef jiifatee taate kara salfii duraa kana dhufe dubbiin taate. Yoo immoo eeguma masgida kana seene, baajaaj isaatis garaa ishee dhaabbattee, makiinaan tokko ka wanni kanarra dalagu, maal jedhanii, dhangaggoo kanarra dalagu tokkos jigee qara jige, xarafatan jiraan duraan si jaajaa fudhatee qote duraan xarafarra jiraan duraan xarafarra Rabbi gabbara asitti nagartu. Maal jennaan, hin taane jaafoo, hin taane. Eegumaan masgiida dhufee balaan na qabattee yaa, eegumaan salaata eegalee musiibaan na qabattee yaa, xarafarra Rabbi gabbara. Waaqayyuma keenya dirqitti masgiida deemneefi akkana salaata booda, eegumaan masgiida dhufe booda diiqataa fi wanni adda addaa dhukkubni tokkirra dhufe jetteeti deebii akka duraanitti hafee. Akkas kana akkanaati qaba. ومن الناس من يعبد الله kana Rabbi inni faayidaadhaaf gabbara, faayidaa addunyaa. Yoo masgiida dhufee salaatee soomanee waa arkatu, dukkaanni isaa shaa yoo ta'e ta'e, kara salfii duraa kana si qaa'u akkasi. ومن الناس garii namaa jedha من يعبد الله nama Rabbii gabbaru على حرف qarqara irratti. Yoo dubbiin jabaatte utaalee baa, duraan qarqarra jiraan. فإن أصابته سان إنه فسر ما في جل إنه فسر. فإن أصابته خير yoo خير إساتو أمانتي تنا خيرت خير إساتو milkii adda addaa arkate, bu'aa adda addaa arkate, اطمأن به itti sabataaya, amantii tana itti sabatee zik je'ee. Ititee keessa ta'aaya ititee. وإن أصابته يوسف يمو فتنة مقري سدك دكان نساء جلا شوفم فتنة كذا كوته سببا نقر إيجا إني دينا خنا هرتفو إيجا فتنة كذا يوسف كوته انقلب غرغلا دين الرا على وجهه فولساتين أمنتي الرا غرغلا يا أمنتماو حساب هاي أنا في برباجة جرا أنا غندي جران اتفاق غندي يا إيخان أنا في برباجة جي انقلب غرغلا دين الرا على وجهه فولساتين غرغلا يا يچون غوتمتو أمنتي الرا يچون غوتمتو أمنتي الرا مال جنة تاني جاو تاني ها انت namichi tokko salaata eegalee hogguma inni salaata eegalee re'een du'u eegalti. Ni salaata re'een noo duuti. Ammas ni salaata re'een noo duuti. Re'een mooraa guutuu dhumte takka malee. Hogguu takkaafte salaata ofirraa dhiise. Maal jennaan salaanni re'ee fixa jee ofirraa dhiise. Booda re'eetti takkittiin mooraa keessaa iyyiti lallabti ol ka'ee maal jeette yaa re'eetti ni ciiftamoo moo ol ka'eetiin rakka'a lama sii kanna jeen. Nama masee rakka'a lama sii kanna moo ni ciiftaa jeen. Akkasitti dhiisee wanti inni salaataa hoo yoo fitinaan isa qabattee inqalaba alaa wajhi gara galee firra amantii dhiisaa yaa. خسر الدنيا والآخرة دنيا آخرة خسارة ميكا خسارة ما دنيا اللي خسارة آخرة خسارة أكيد الدنيا خسارة yoo salaatte wani yoo ibaadaa goote wani harka cufti barakaa qabdi barakaa qabdi barakaa qabdi barakaa qabdi jechuudha. Badhaasa illee rabbi itti siin fannu salaata badhaasa itti siin fannu garuu immoo salaattee soommantee barakaa qabdi barakaa qabdi barakaa qabdi barakaa san dhabe jechuudha. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء جنة warri ganda tokko yoo amanee rabbi sodaatee barakaa dachiisanii itti banan jenne. Kanaafuu kun amma diin keessaa gisee ba'e dhabe moo dhabne khasira duniyaa wal aakhira akkasitti addunyaa aakhiraa khasaareeya. Zaalika kanaatutu addunyaa aakhiraa khasaaruu kanaatu huwa al-khusraan al-mubiin khasaara guddoodha. Khasaara addunyaa barakaa rabbii dhabdee diin keessaa deemtee salaata dhabdee jiraachuun khasaara moo khasaara miti? Addunyaa osoo rabbiin abbayne jiraachuun khasaara. Barakaa sababaa salaataa soomana harkattu san dhabuun khasaara. Akkasiin aakhiraa dhabuunis khasaara. Zaalika duniyaa aakhiraa khasaaruu sanitu huwa al-khusraan al-mubiin khasaaraan guddoon tanaaya. Khasaaraan guddoon tanaa jedhe. يدعو نقبر من دون الله ربي أجتي قبر أو في وجوبة أو في وجوبة ربي تقبر ما لا يجره وان يو قبروا ليس ركور رمفن وان يو قبروا ليس ركور رمفن قبر وما لا ينفعه وان يو قبر قوا سامبوف نقبرايا دها مخفا مخني يو قبروا باتي ركو سرفدا يو قبرتي قوا سيغوا وانا كنا قبرايا يدعوني قبر من دون الله ربي أجتي ما لا يجره وان يو قبروا لبي ركو رمفن خنا قبر وما لا ينفعه وان يو قبر قوا سامبوف نقبر ذلك وان قبر بؤانا مامبوف dhiisanii agarree rakkoo naman firne gabbaruu kanaatutu huwa dalaalu lbaciid jallina haqarraa fagootiya jallinni haqarraa fagoo kanaaya jallinni haqarraa fagoo waan sin fayyenne gabbaduu waan yoo si abbaduu jette rakkoo sirra fiduu hin dandeenye kana gabbaruututu huwa dalaalu lbaciid jallina haqarraa fagootiya. يدعو نقبر لمن دره وان أغر ركون سا أقرب ديهودا. Min naf'ihi bu'aa isaatirra rakkoon isaa dhihooti gabbaraaya. A'oon bu'aa qabdi? Bu'aa hin qabdu. Bu'aa hin qabdu. Garuu inni bu'aa qabdi jee kajeelanii shafa'aa naafuuti jee kajeelaan ni kajeelaan inni waan shafa'aa inni kajeelu san sanirra bu'aan inni kajeelu sanirra rakkoon siidhaa dhihoodhaa san gabbaraaya. Malee akka Rabbiitti bu'aa hin qabdu. Laakiin akka isaatti maal? Akka isaatti bu'aa qabdi jee eeggata. Akkasiin guyyaa boruuti shafa'aa naafuuti jaami. Waan hin agarre bu'aan inni irra eeggatu sanirra rakkoon siidhaa irra dhihoodha. San gabbaraaya. Amma aa'oo gizee gabbarte hin diloytu. Dilii Rabbi sitti hasamu. Dilii tanaa irra dhihoodha moo waan inni eeggatu san irra dhihoodha? Garteema? Yad'uu ni gabbara laman darruhu waan rakkoon isaadhaa aqrabu dhihoodha min naf'ihi bu'aa isiitirra dhihoodhaa gabbaraaya. Miizaana hin beeku. Fajaajaa. Waan rakkoon isiidhaa bu'aa isiitirra rakkoon irra dhihoodha. Yoo akii namaati nafi jechuun kun akii namaa osoo bu'aa qabaatteehu jechuusaati rabbi namaa. Mee akii namaati osoo bu'aa qabaatteehu bu'aa isiitirra rakkootu irra dhihoo jira jechuusaati. Akii namaa yoo bu'aa qabaatteehu aoon ture. Akii namaati yoo bu'aa qabaatteehu bu'aa isiitirra maaltu dhihoo? Rakkoo isiitti dhihoo jechuudha. Waan rakkoon siidhaa bu'aa irra dhihooti gabbaraaya. Labi'sa al-mawla waa hammaatee a'oon tumsa namaa ta'uun waa hammaatee a'oo tumsaaf eeggachuun a'ootu guyyaa qiyamaa harka na qabaa a'oo guyyaa qiyamaa shafa'aa naa fuudha jettee a'oo tumsa godhachuun waa hammaatee waa hammaatee. Walabi'sa al-ashiir waa hammaatee a'oo fira godhachuun waa hammaatee firummaadhaaf a'oo eeggachuu. Walabi'sa waa hammaatee ashiir a'oon fira namaa ta'uu waa hammaatee. Warra akkatti a'oodhaan waliif firoomee a'oo tumsa godhatee jiraatu jira jechuudha. Ilaa irraa ma'abuuda Hindii keessa bar ma'abuuda 200,000 jira bar. Wannummaan gabbaramu Rabbi achitti Hindii keessa 200,000 jira. 200,000 jira. Ganama kadhatanii biraa deeman na bobbaasi jedhanii gizee dalagaa dhufan nuna galee jedhanii. Hindii tanaa jechuudha. Hantuuta cufaa gabbaramti. Fooqii gurguddoo tanaa hantuutaa ijaaran. Fooqii gurguddoo bareedduu tana dheeyxee muraayaa bantee habata keessa kun hantuutaa jira. Akkasitti daabboo dura keessa keek dura keessa daabboo miti keek kan isaaf keek bareedaa. Akkasii achiinis ulaa qaba achiinis ulaa qaba muraayaa keessa habata babbareedaa kana keessa hantuuta bakkuma qallaban. Guddaa bakkuma qallaban rabbi ja'anii gadi waan hin gabbaramne jira. Loonfaan rabbii guddaan looni baan loonfaa. Labi'sa waa hammaatee mawlaa a'oon tumsa namaa ta'uu waa hammaatee walabi'sa al-ashiir a'oon fira namaa ta'uu waa hammaatee. Kamitti tumsa godhatan jira kana fira godhatan. Akhiraaf ol kaayyatan waan ifiifuu akka taatu hin beekamu. Dacufa xaalibu wal matlub ka abbaduu fi ka abbadamu waa waliin sablatee namni waan isarra isaa gadii gabbaru darajaan isaa gadu. Eegana Rabbiin mu'mintoota dubbachuu seene. إن الله ربي يدخل الذين آمنوا نسين سسور ربي دقومس وعملوا الصالحات دلقا غاري رب به ربي نسين سسايا جنات جنة سسايا تجري قلالي سجليات جنة تجريات من تحتها الأنهار جنة قلالي سجل لقيات جنة خنة سسايا. Jannata qallaalee si jira laggee yaatu jannata kana seensisa. Inna Allaha rabbii yaf'alu ni dalaga maa yuriid waan fedhe dalagaaya ka fedheef qaceelchee ka fedhe jallisuu keessatti waan fedhe dalaga ka fedhe qixaaxee ka fedhe azaabuu keessatti ka fedhe rahmata godhuu keessatti waan fedhe dalagaaya. Warra isatti amane immoo kun akkana jannata naqaa jechuudha. Inna Allaha rabbiin yaf'alu ni dalaga maa yuriid waan fedhe dalagaaya ka fedheef rahmata godhee ka fedheef qixaaxuu keessatti. Man kaana yazunnu namni yaadu allan yansurahu Allahu rabbiin Muhammadiif hin tumsu je'ee yaadu fi dunyaa wal aakhirati addunyaa fi akhiratti rabbiin Muhammadiif hin tumsu je'ee namni yaadu falyamdud haa hidhatu bisababin haada ila samaa'i gombisaa isaa gombisaa mana isaa keessatti haada haa hidhatu yaa gombisuma mana isaa kana keessatti haada haa hidhatu. San booda haada san morma fitti hidhee kaan qacceetaan gombisa hidhee qacceetaan mormatti hidhee summa eeganaa la yaqxa haada san haafirraa muruudha. Haafirraa muree if ajjeesu. Haafirraa muree haada san firraa muree if ajjeesu. Falyanzur haa laalu san booda hal yuzhibanna ni deemsifama kayduhu malli isaa san ni deemsifama maa yughiiz dallansuu Muhammadii qabu san jibbaa Muhammadii qabu san irraa ni deemti haa laalu ogguu san. Akkasin haada fidhawee haa ajjeesu malee amma numaan nasaraa. Ati du'a malee ati mana keessa haada fiidhee du'a malee amma numaan nasaraa. Akkas Rabbi subhaanahu. Man kaana yazunnu namni yaadu allan yansurahu Allah rabbiin hin tumsu je'ee yaadu Muhammadiif sallallahu alaihi wasallam Muhammadiif hin tumsu je'ee yaadu fi dunyaa addunyatti hin tumsuu fi wal aakhirati aakhiratti hin tumsuu fi je'ee yaadu namni yaada akkanaa qabu falyamdud haa hidhatu bisababin haada haa hidhatu ila samaa'i hono gombisaa mana isaa keessatti haada hidhatuudha. Gombisa qaba inni kun gombisuma mana isaa keessatti haada hidhatee haada kaan morma qacceetaan mormatti haa hidhu summa eeganaa liyaqxaa haada san haa xiqqaa'uudha haada hidhate san haa xiqqaa'u akkasitti haa du'uuya an Muhammad numaan nasaraa. Atumaa namni Muhammad hin nasaru jee nasaru jee yaadu Muhammad hin nasaramu diinni Muhammad fiinxan ba'u amantiin Muhammad teeban baatu je'ee yaadu. Kunoo mana isaa gombisaa keessatti haada hidhatee haada san mormatti hidhee haafitti xiqqaa'u haada san. Oguu xiqqaa'u ni du'u hunduu akkasitti haa du'u malee Muhammad numaan nasaraa. Nama saniif du'a malee annumaan nasaraa. Falyanzur haa laalu san booda haa laalu. Hal yuzhibanna ni deema irraa kayduhu malli isaa san irraa ni deemsisa malli isaa san maa yughiiz dallansuu qabu tan irraa ni deemsisaa yaa hin deemsisu ni du'a malee akkasuma godhan dallansuu maal irraa deemsisa du'ee dallansuu tamtu irraa deema akkasuma godhan isaa du'a malee amma Muhammad ni nasaraa jechuudha. Muhammad ni nasaraa. Falyanzur san booda haa laalu hal yuzhibanna ni deemsifama kayduhu malli isaa san ni deemsifama maa yughiiz dallansuu isa jirtu san sani malli isaa san ni deemsifama ayya akkas godhu yaa isumaatu akkasitti lubbuu isaa dhaba malee an Muhammad numaan nasaraa an diin Muhammad fiinxan Muhammad baasaa. Hal yuzhibanna falyanzur haa laalu. Eega haada fidhawee fimmure booda du'eemi. Eega fimmuraan du'ee bara ciqqaanuun deemimi. San booda falyanzur haa laalu, hal yuzhibanna ni deemsifamaa kayduhu mallisaa san maa yughii dallansuutti jirtu san irraa ni deemsisaa yaa du'eeyu maal irraa deemsisa? Du'eeyu dallansuu maaltu irraa deemsisa? Jibbaa Muhammad san irraa ni deemti? Du'eeyu maal irraa deemti? Isaa du'a malee anumaan nasaraa masiira jira. Wakadhaalika kunu akkanatti anzalnaahu akkanatti buufne aayaatiin ayatoota bayyinaatiin ragaaleen sii mul'attuu taate akkana buufneeya akka amma laaltee agartu kanatti ayatoota ragaan sii mul'attuu taate ifa moo ifaan quraanni kun? Wakadhaalika kunu akkanatti anzalnaahu buufne aayaatiin ayatoota bayyinaatiin hiikkaan sii mul'attuu taate ragaan siidhaa mul'ataa ta'e akkana buufnaaya akka namni hubatu jechi, akka namni ergaan nama bira geessu jechi, akka dhaamsi nama bira gahee gama rabbiitiin waa takka illee akka hin hafne akka hubatuuf, akka gama rabbiitiin waa takka hin hafin akka hubatuuf akkatti aayata keenya kanatti ragaalee siidhaa mul'ifnaaya. Wa anna Allaha rabbii yahdii ni qajeelcha. Kana booda man yuriid nama fedhe qajeelcha. Nama fedhe. Nama qalbiin isaa booyitu qabu. Nama qalbiin isaa qorqoda amantii qabu. Jaalala qabu qajeelcha rabbii. Ni beeka haa qajeelchu. Inna Allaha yu'ti dunyaa liman yuhibbu wa liman laa yuhibbu. Rabbiin addunyaa namaaf jaalatu kan jaalatu ni kana. Laakiin diina walaa yu'ti diina illaa liman yuhibbu. Amantii nama jaalatu malee hin kennu. Wa anna Allaha rabbii yahdii ni qajeelcha man yuriid nama fedhuuf qajeelcha nama fedhu. Ni beeka inni ni beeka eenyutu diin kun itti jabaadha, eenyutu hin agarre Allahu akbariin itti jabduudha. Isaa mana qabbana keessa rafu qabbana gidduu san isa ammoo akkana gachiise Allahu akbar gidee jedhe Allahu akbariin sun eenyutti jabduudha ni beeka rabbi ni beeka. Ka quraanni itti jabaadha, ka masgiidni itti jabaadha ni beeka. Nama fadheef kannaaya ka fadhe ka waa bira quba qabu san ka jaalatu saniif kana. Inna alladhiina aamanuu isaannan rabbi dhugoomsan walladhiina haaduu warreen yahudawan nuti jala deemtuu Muusaatiif hin jaan wassaabi'iina warreen urjii gabbaran wannasaaraa warreen nasaarawan jala deemtuu Iisaatiif hin jaan walmajuusa warri aduu gabbaru majuusaa warri ibidda gabbaru yoo aduu gabbaru ifii kashanaffaadhaa wallaziina ashrakuu warri rabbitti qindeessoo tahan araba kashanaffaa kun araba rabbitti qindeessuu tahan jara shaniin kana inna Allaha rabbiin jara shaniin kana yafsilu murtii godhu jiraata beeynahum gidduu isaanitti yawmal qiyaama guyyaa qiyaamaa murtii godhu jiraata haya murtii godheetii kana gidduu isaanii ilaalee murtii mu'mintootaaf godhaa isinis sirrii jira jee kaan aduu gabbare sirrii hin jiru, kaan urjii gabbare sirrii hin jiru, kaan yahudaa ifin jee diina yahudaa jee diinni yahudaa jee hin dhufne rabbi bira diina yahudaa jee ifii tolfatee nuti jala deemtuu isaatiif hin jee kaan nasaara jee diinni nasaara jee sanii dhufe hin jiru nuti nasaara jee moggaafatee an jala deemtuu isaati jee akkasiin kaan immoo arabaati ka diinni Muhammad dhufee biyya jiru shirki dalage. Akkasiimi jara kana rabbi akka amma walii gannaqamtee addunyaa kanatti hin dhiisuu yaa akhiratti yafsilu beynahum murtii gidduu godhe yawmal qiyaama achitti gidduu murtii godhaa murtiin kayyuu ta'a. Hamuumtoota ta'a. Hamuumtoota. Hamuumtoota ta'a jechuudha. Inna Allaha rabbiin alaa kulli shay'in wama cufarrattuu shahiid ragaadha. Ragaadha cufarratti rabbi. Waa cufa irratti ragaadha. Ni beeka kamtuu haqarra jira, kamtuu amantii isaarra oolee bule ni beekaa jechuudha. Warri majuusa jaanis ifumaaf tolfatan. Karaa ibidda shidan. Ibidda shidan. Yoo ibiddi dhaame Rabbi dhaamee jaan, Rabbi du'ee jaan. Za'a 24 qoraan darbanii nama ibidda shidu maallaqa kireessanii muka muree ibidda shidu maallaqaan itti godhanii ibidda shidu jechuudha. Ibiddi dhaamnaan Rabbi du'ee beekan. Majuusaa jaan. إن الذين آمنوا إسانا ربي لقومسا والذين عادوا وري يهودا فينجي وري يهودا نسي موسى فينجي والسابئين وري أرجي قبروتها والنصارى وري نصارى فينجو نسي إيسا فينجو والمجوس وري إبدا قبر والذين أشركوا وري ربي تكنديسوتها جرشنين خان إن الله ربي يفصل مرتي ولا بينهم جد سنة يوم القيامة ويا قام مرتي سنة تقول أجرات آية قصدت الدباس ربي أين هين خيمتا خابوا ميتوتا تأجل إن الله ربي على كل شيء ومتفردت شهيد رقاد آية ألم ترى نظر يأتيانا ما أقليكم إن نظر يا ما أقليكم يا هو يا نما قرآن قرأ نظر أن الله ربي يسجد له نسجوداف من في السماوات ومن في الأرض والنسبي في دكي غيس جرمرة ربي سجودا نظر هي ملائكان ونو سمي غيس ربي أبد إنسي في جنين مو دكي غيس ربي أبدا وقوسا ونسمي دكي جرتو ني أبد من أبد ربي ني أبد جيتو ألم ترى تبيني يجو إن بيني يا بليسو يا نواقلي كم بيني أن الله ربي يسجد له لسجوداف من في السماوات ومن في الأرض والنسمي في جتشي غيس جرتو مرة نسجود فيها عبادة قول والنسمي غيس جرو ملائكة غيس قبر ونسجي غيس جرو مو المنامات في جن إنسي في جن والشمس والقمر والنجوم والجبال أدو في جيني أرجي في قارن والشجر إيجا من في السماوات ومن في الأرض جي ونسمي في دتشي خيس جرو ربي سجود إيجا جي أدو نسجودي خبر ما رجع جيني نسجودا ما خبر جا أرجي ونجو ورا أرجي جبرو سدو ديم warra aduu sujuudu jira ganama isaa aduun gisee baate subii bariisaa ogguu futtuu jette san warra aduu sanaa salaatu jira. Ardi jeewoo keessa jirti silaa keessa jirti aduunis jiniin achuma keessa jira gudachii samii keessa jiru wanni dachii samii keessa jiru rabbi gabbaraa rabbi sujuuda jiru keessa man jiru isaan ji'aa fi aduun keessa jiran urjii wanni qofa dubbateef maqaa dheef warra isaan kana gabbaru san dhawuu deema jechuudha. والشمس أدون نسجودي والقمر جينينيس ربي سجود والنجوم أرجينيس والجبال قارنيس ربي سجود والشجر مخرنيس والدواب أمني وني لفرترة مرة خلفرترة مرة ربي السجود وكثير من الناس إرهدون المناماتيس ربي السجود وكثير أمن إرهدون المناما حق عليه العذاب عذاب ربي رسبت الماس رهدون نماز عذاب ربي رسبت هونغو ربي برات دبر سببا حقا فين يجي سببا دوغان إسان قوسين يجي warra dhugaa fi amantiin deeqqifachiiftuu miti fadha tiin balaaleffata rabbi balaaleffata وكثير الرهدون المنما أماس حق عليه الرسبتيا عذاب الرسبتيا هونغور ربي براتي دبريا كم قوت ومن يهن الله نما ربين تكيس. Famaa lahu waa isaaf hin agartuuya min mukrimin, nama isa kabaju isaaf hin agartuuya. Nama kabajaatti godhu agartu, Rabbi xiqqeesse. Nama kabajaa isa godhu agartuufiya, Rabbi xiqqeesse. Rabbi hongeessee azaaba mureefi isaan xiqqeesse jechuudha. Waman yuhin illaahu, nama Rabbi xiqqeesse, famaa lahu waa isaaf hin taane min mukrimin, namni isa kabaju isaaf hin taane, namni kabajaatti godhu isaaf hin taane jechuudha. Min mukrimin, namni kabajaatti godhu waan taaneef jechuudha. Rabbi xiqqeesse. Inna Allaha, Rabbi, yaf'alu, ni dalaga, maa yashaa'u, waan fedhe dalagaaya. Ka fedhe sujuu, ka fedhe qaceelchee, ka fedhe jallisuu keessatti, ka fedhe rahmata godhee, ka fedhe azaabuu keessatti. Inna Allaha, Rabbi, yaf'alu, ni dalagaa, maa yashaa'u, waan fedhe dalagaa jechuudha. Wanni samii fi dachii keessa jirtu cufti Rabbiif ni ibaadaa gooti, ee ni gooti. Rabbi gabbarti, ee Rabbi gabbarti. Ni sujuuddi, ee ni sujuuddi. Gariin tolaan gabbarti, gariin immoo funyoo qurquritti. Akkas jechuudha. Gariin tolaan, gariin immoo funyoo qurquritti. Tolaan ha tolaan godhu jira, ha funyoo qurquritti godhu jira. Ha gizee dirqame, gizee rakkate qofa yaa Rabbi joo jira. Gizee irraa addaatte qofa funyoo qurqur jaanii sana. Guyyuma irraa addaatte qofa yaa Rabbi jaa. Xoo'an okaara hin jenne gabrobbar. Xoo'an okaara jira, tolaa fi dirqi jira. Namni gari oguma cinqatee yaa Rabbi jaa. Rabbi jaa oguma rakkate. Oguma rakkate. وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. Oguma san yaa Rabbi jaa, oguu bishaan gama bahan immoo wanni reefu darban san kana cufa darbanii, reefu kana cufa darbanii yaa Allah jenne, oguu bishaan gama darbanii Su'uudii seenan haarawan qarrasan tole, maallaqa itti naqanii waan san tolchan, haarawan ka qubaatis tolfatan. Achiinoo eenyuti jee Rabbiin achi lafa bishaanii najaa baase, achiinoo eenyuti jee? Achi lafti goytuu sanoo achi yoo garagalchuu hin danda'u jee. Kana mana garree mootummaa Rabbii jalaa bahee, gizaatii Rabbii jalaa baheetti hogguu ganda galan a'oo isaaniitti deebi'an jedhe. Liyakfuruu bimaa aataynaahum hin jenne, waan achi deebi'an jee. Hogguu sana gijee itti ol yaa wayyaa, ayata suuraa Israa keessa jira, itti ol deemu jiraannaa gijee lafa bishaaniirra na kadhatanii hogguu cinqatan. Yaa Rabbi jedhanii na kadhatanii na jaabaase, amma hogguu lafa diidaa dhaqan badiitti deebi'anii achiinooti eenyuutii jee, achi eenyuti achiin gara hin danda'u. Nama danda'a akkasitti hafunya qulqulluu Rabbi gabbarus nama jedhu. Haazaani khasmaan, haazaani murni lamaan kun, murni mu'minaatii fi kaafiraa kun, khasmaan, wal dhabaniya, wal dhaban. Haazaani murni lamaan kun, murni kaafiraatii fi murni mu'minaatii fi kaafiraa kun, khasmaani, wal falmaniya. Ikhtasamuu, wal falman, fi rabbihim, waa'ee tokkummaa Rabbii keessa wal falmaniya. Tokko Rabbi kophaa abbadamuu qaba jaa, tokko immoo Rabbi shariika qaba jaaya. Kana wal dhaban. Wal dhabbii isaanii wanni raaree qabsoo dhaqanii goraadee walitti guurratanii, raaree qabsoo dhaqanii walitti ajjeelatanii wal lolaniif, tokko Rabbi kophaa gabbaramuu qaba jaaya, tokko immoo Rabbi wajjin nagarree waahila qaba jaaya. Kana wal lolanii. Haazaani murni lamaan kun, murni mu'minaatii fi kaafiraa kun, khasmaani, murna lama ka wal falmeeya. Khasmaani murna lama ka wal falmu. Ikhtasamuu wal falman fi rabbihim, waa'ee tokkummaa Rabbii keessa wal falmaniya. Tokko Rabbii kophaa abbadamuu qaba jaa, tokko immoo shariika qaba jaaya. Kanatti wal falman, kana wal falman. Wanni goraadee wal gurrataniif lamaan kana. Kunis diinni shirkiidhaa, nu amma ganda kanan dhaabbatu jaa. Kunis Rabbiin tokko, abadan hin gabbaramu jaa. Kunis sababaa sanitti wal falmanii, goraadee walitti guurratanii, raaree qabsoo wal geeffatanii yaa. فالذين كفروا، warreen kafran، قطعت لهم، isaaniif muramti. Guyyaa qiyaamaa ni muramtiif. Akkamii hodhamtiif jaansan? Hodhamtee tolfamtiif akka jaansan. قطعت لهم، ni muramtiif likkii isaanitti, likkii isaanii muramtiif. ثياب، huccuu muramaaf qixa isaanitti, huccuu من نار، ibiddarraa taate. Ajaa'iba! Huccuu ibiddarraa taateetu muramaaf qixa isaanitti. يصب، ni buufama ammas، من فوق رؤوسهم الحميم، mataa isaanii gubbaanii حميم، bishaan danfaan itti buufama. Ammas bishaan danfaatu huccuun qiyaasa isaaniitti ibiddarraa muramtiif, muramtee tolfamtiif qiyaasa isaaniitti, huccuu ibiddarraa taate. فالذين، warreen كفروا، kafre، قطعت لهم، isaanii muramti، ثياب، huccuutu isaanii murama qixa isaaniitti، من نار، ibiddarraa taate. يصب، ni buufama، من فوق، gubbaa، رؤوسهم الحميم، mataa isaanii gubbaan bishaan danfaatu itti buufama. يصهر، ni beefama، به، bishaan saniini، ما في بطونهم، wanni garaa isaanii keessa jiru cufa beefamaaya. والجلود، wanni qaama isaanii irra jirus, qaamni isaaniitis saniin beefamaa jechuudha. Coraa gubbaa kana جلود jedhanii. Coraan kamis saniin beefamaa jechuudha. يصهر، ni beefama، به، bishaan danfaa saniin، ما في بطونهم، wanni garaa isaa kanii keessa jiru bishaan danfaa saniin beefama. والجلود، qaama isaanii gubbaa jirus saniin beefamaaya. وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم فيوسن. وسقوا، ni obaafaman، ماء حميما، bishaan danfaa falaqqisaa obaafaman. فقطع، ni mummuranyan, ni ciciqqaawa، أمعاءهم، marrinaan isaanii fayyosan. يصهر، ni beefama، به، bishaan sanii، ما في بطونهم، wanni garaa isaanii keessa jiru bishaan saniin beefamu. والجلود، wanni qaama isaanii irra jirus bishaan saniin beefamu. ولهم، isaaniif ammas kana gubbaadhaan، مقامع، madooshaa isaanii jira. من حديد، madaashaa hadiida irraa taate isaanii jiraaya. Madooshaa hadiida irraa isaanii ta'e. كلما أرادوا، tarumaa hin agarree fadhan، أن يخرجوا منها، ibidda kana keessaa bahuu fadhan، من غم، cinqii ibiddaa tana itti jabaattee hogguu ibidda keessaa bahuu fadhan، أعيدوا فيها، madooshaa sanii ibidda keessa deeffamanii. Malaayikaan madooshaa san dhoytee deebiste jechuudha. Ibiddi kuni oowwisaa gubee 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 gubeeti, oowwisaa xarafa irratti ol fide, xarafa afaanii kana irratti ol fide. Hogguu xarafa irra ol fide oowwi kuni, malaayikaan madooshaa hadiidaa saniin gad dhoytee amna amata 700 keessa gad deebi'an jechuudha. Amna amata 700. ولهم، isaaniif، مقامع، madooshaa jira، من حديد، hadiida irraa ta'e. كلما أرادوا، taruma fadhan، أن يخرجوا منها، ibiddarraa bahuu fedhan، من غم، cinqin itti jabaattee, rakkoon itti jabaattee yogguu ibiddarraa bahuu fedhanii، أعيدوا، ni deeffaman، فيها، ibidda isaan keessa deeffaman. Madooshaa saniin dhawamanii, madooshaa saniin hadiidaa saniin dhawamanii deeffaman. Amna amata 700 keessa gad deeffaman. وذوقوا، jettiin malaayikaan, dhandhama، عذاب الحريق، qixaaxa nama shidu kana dhandhamaa jettiin jechuudha. Qixaaxa nama shiduu dhandhama jettiin jechuu malaayikaan. Akkasitti haala kanaan dabarsan jechuu ibidda keessatti. إن الله ربي يدخل نسينسسا الذين آمنوا ور ربي دقومس وعملوا الصالحات دلقا غاري ربه جنات جنة سينسسايا جنة تجريات من تحتها الأنهار قلالي سجل لقيات جنة قلالي سجل لقيات جنة خنا سينسسايا يحلون نفايما فيها جنة خنا خيستي من أساور قميلي من ذهب ذهب الراتات فايمنيا قمي ولؤلؤا فايا فايا نغري قميلي ماس ولؤلؤا فايا الراتات تذهب الراتات في لؤلؤ الرئيس تفايا الراتات. Bakka birootti immoo asaawira min fiddatiin qajoo jiran mas gumee meetarraa kan taate asitti immoo zahabaa fi luulu'a jee akkamitti walitti araarsaneenaan hogguu takka ta meetaa san uffatan, hogguu takka ta zahabaa uffatan, hogguu takka talluu faayaa tana uffatanii jechuudha. Walibaasuhum uffanni isaanii fiihaa achi keessatti jannata keessatti uffanni isaanii حرير حريرايا متى حريرايا أكنا يجوا قومي قومي أستي يستوي خايتي يستوي خايت لا ما خايت خلاص قومي قا آخرت مو نخايت يستوي نخايت أستي برزن برزن أدميت برزن أنا قومي يو خايت waan biroo siin jaan achitti immoo ni kaayate jechuudha dhiirtinis ni kaayate jechuudha hanguma udu'aa hanga udu'aa dheeratti jaan gumeentu hanguma ati udu'aa dheeressite gumeen teetis sii dheeratti jaan guyyaa qiyaamaa abbaan hureeraa ilaa asii waddaata ono ilaa asii sana maal jennaan gumee ilaa asii natti haa kaayanii jee guyyaa qiyaamaa. تبلغ حلية المؤمن حيث يبلغ الوضوء كان جرم قمين مؤمنا ندك أبديا بكما وضوء نساء لكم كده قبدي يو أنك تكلي دا وداتيس أنكم تكلي سخاني تكلي أولي سي ودات حميز أول مرتين أنك تكلي أولي يو أكسي نبرة ما يجو نبرة wanni takka bare naannoo takka yoo baratame waan qabu achitti dhiirtiin isin uffatte jechuudha gumee akka gaariitti hariira uffatte ajaa'iba bara. Wahuduu wanni akkana ta'eef wahuduu hin agarree ni qajeelfaman ila xayyibi gama gaarii min alqawli jecha gaarii jechuu irratti qajeelfamaniya jecha gaarii wahuduu ni qajeelfaman ila xayyibi gama gaarii min alqawli jecha gaarii jechuu irratti qajeelfamaniya. Rabbiin jecha gaarii afaan kaaya deebisaa bareedaa afaan kaaya jechuudha akhiratti kasi qajeelfaman. Maal jechi gaariin isaanitti qajeelfaman? Jechi gaariin gaa alhamdulillaahi jechuufaa yoo salaaman salaama salaamtaa jechuun gaarii waliin jaan haqitti illaa qiilan salaaman salaaman joo jechi isaan waliin jaan jannata keessatti jecha salaamtaa faa waqaalu alhamdulillaahi faa jechuu jecha kana jechuudha wahuduu ni qajeelfama ila xayyibi min alqawl jecha gaarii jechuudhatti qajeelfaman akhiratti. Wahuduu akkasitti qajeelfaman ilaa siraaxil hamiid gamana garree karaa faarfamaadha qajeelfamaniya. Yoo wahuduun kun addunyaa baan wahuduu ni qajeelfaman gaafa addunyaarra jiran wani jannata kana seenaniif gaafa addunyaarra jiran qajeelfaman ila xayyibi min alqowl gama jecha gaariidhaa qajeelfaman laa ilaaha illallah jechi gaariin laa ilaaha illallah gama jecha laa ilaaha illallaadhaa qajeelfamaniya jecha gaarii gama san qajeelfaman. Wahuduu ammallee ni qajeelfaman ilaa siraatil hamiid gama karaa faarfamaadhaa qajeelfamiya. Karaan faarfamaa karaa kana karaa rabbiin nama geessu. Siraat al-mustaqiim kana qajeelfamaniya. Kana rabbi tawfiiqa kenneefii jira. Kanaaf jannata kana argatanii jechuudha. Kanaaf jannata kana argatanii jedhe. Yaa obboleessoo. إن الذين كفروا إجنا ورا عرب خنا نمسين قرآن قريشي عرب إن الذين كفروا إنسان كفر ويسدون نما ديبسا عن سبيل الله خرا ربي ترى نما ديبسا دين ربي أكن من سين إبا قدام ifiin amanne namallee diin rabbii akkan seenne karaa rabbii irraa nama deebisan. Walmasjidi alharaam mana rabbii kabajamaa raayis nama dachaasan. Mana rabbii kabajamaa akka ziyaara nabii bar deebisanii guyyaa deebiyaa san deebisan osoo nabi si beeynee seegalacheef naaya. Aboo annabii dhala nabi sin beeynu miti. Gizee wal ta'anillee Muhammad ibn Abdallah si beeynaa jedhani Muhammad ibn Abdallah sii ta'a jedhani. Warra mana masjida rabbiitirraa illee nama dachaasu yaa rabbi. Karaa rabbiirraa nama dachaasaniiti isaanii ga'uu dhabee wal masjidil haraam mana rabbii kabajamaarraa illee nama deebisan. الذي إسا مسجد نسني من ربي سن جعلناه قول للناس المنا ما تقول سواء عاكف فيه والباد خيستي والكتا قول العاكف فيه خأتي قالوا فيه والباد خأل الرب في الليل خيستي والكتا قول العاكف فيه يجن خأتي قول وربيا خأتي قول سني في والبادي خأل الرب في الليل أتي خيستي والكتا قول نمو من سني والكتا خطياران dhaqee fi ka yaabbatee dhaqee fi ka dursi wajjiin amata 30 jiru san achi keessa walqixa walqixa mana rabbii kanamuufuu walqixa goone san irraa nama dhorku jeeba akka waan fii godhatee akka iristii isaa godhatee irraa nama dhorku jallinni isaanii seema dhorkatanii bar Muhammad areeni deebisanii bar amata dhufuu dhorkaa jaanii deebisanii jechuudha. والمسجد الحرام من ربي خبجما رئيس نمد الشاف من ربي الذي سجعلناه قون للناس المنامات قون المنامات بك إباداه سواء العاكف فيه فخيسو الكتاب عاكف فيه خش قوته خش قوته خش جراته فيه والبازي خال الرب في اللين خيسو الكتاب من سيدنا نمر الكتاب كإرسي ثاني ورثني ومن يريد فيه نمني فئ فيه منسا خيستي فئ بإلحاد جلنا دلقو فئ نما حويت قلبي جلنا دلقو حويت قلبي سا جلنا دلقو فئ بظلم ميتا دلقو فئ خدلقيني نفئ بيتشا نفئ namni jalina dalaguu fadhe bizulmi miidhaa dalaguu fadhe hin dalagin ni fadhe bicha namni kuni nuziquhu ni dhandhamsiifnaaya min azaabin aliim qixaaxa nama laalessu dhandhamsiifnaaya. Mujarrad fadhuu qofaaf, mujarrad hawwuu qofaaf numa qassade, badii dalaguudhaaf qassade, hamile jechuudha. Mana Rabbii kana keessatti hin dhiifnu jechuudha. Abdullahi bin Abbaas jee, namni tokko Yaman taa'ee Makka dhaqeetiin akkana godha jee niyyate, osoo inni Makka hin dhufin Yamanitti balaa irra buusee ajjeesan jira Rabbiin. Qasdii godhuu qofaaf, hamiluu qofaaf jechuudha. Osoo inni Makka hin dhufin laa gaaf tokko namtittiin takka achi jalatti waan qaanyii takka dalaguu feetee bara. Namtittiin san boolisni dhaabeetuma dhaabbadhaa jee foonsii guureetuma jee, foonsii. Foonuma guurama agarree achiin nu dhaabanii itti nu garsiise. Gizee gallu tokko viidiyoon agarsiise, waan san arguun dadhabee qaab godhanii sun oofanii achi nu geessan. Dhiira maali? Naa? Numa haasawan afaan. Gizee gallu hono gurbaan tokko, gurbaan Arabaa tokko bar dirqiin hiixadhee waraabee naan jeen agarsiise. Namtichi achuma Rabbi kufteetuma gaggabsee, isiin saaqqattee achitti mana Rabbi jala saaqqattee waa dalaguu deemti. Firraa waraabdee viidiyoo galatuuf deemti. Saaqqattee hanjamaatti godhuudhaaf mana kana gidaara kana jalatti hanjamaa saaqqattee galakkisuu deemti. Achumatti boolisni tun Rabbumaa waa irra darbee baxala godhe. لو أن رجلا في اليمن كان عبد الله بن عباس namni tokko Yaman yoo jiraate, achi taa'ee yoo qassade bi'ilhaadi hamtuu yoo qassade jedhe, Rabbiin isaa Yaman jiru bakakkaatti buusaa jedhe. Achi dalagee irraa dhiisee. ومن يرد namni fedhe فيه achi keessatti fedhe بإلحاد hamtuu dalaguu fedhe, numa fedhee qofa, بظلم miidhaa dalaguu fedhe, hin dalagnee bara, numa niyyate qofa, نذقه ni dhandhamsiifnaa من عذاب أليم qixaaxa nama laaleessu dhandhamsiifnaa. Haya, duuba Qureeshiin achi keessa teessee barbadii dalagee Qureeshiin. Haya, nabiin keenya gizee dhaqu bar hin seentu jedhanii, hin seentu jedhanii. Hudeybiyaa jechuun kun wasana Makkaati. Makkarraa ala Hudeybiyaan. Achitti as ba'anii, dachii haraman ta'in sanitti as ba'aniiti haasawa jira kana haasawa. Tanaaf ulamaa'in amma Abdullahi bin Abbaas faan hanga haramaa san hin galu. Hanga haramaa san hin galan. Ulamaa'in gurguddaan amma Abdullahi bin Abbaas faan harama keessa hin galan jechuudha. Maal jennaan, jaartii hojii taphannaa, ilmoo hojii taphannaa, ijoolleen si aarsiti. Akkasiin jaartii hojii muufachuu jira. Harama kana keessatti yoo xiqqoo badii dalee dachaa nutti haa ja'aniiti harama ala galan. Ulamaan harama ala galan. Maaliif? ومن يرد فيه haa xiqqashoo niyyate jechuudha, hamtuu niyyate hin dhiisu jaarabbi. Kanaaf ulamaa'in gurguddaan kun harama keessan galan. Harama ala galan. Harama ala. Harama ala galan. Manni Hussein faana isa beektaa, Sheekh Husseiniinii fi Ibnu Baaz faan bar manni isaanii qoora karaa fagoodha. Makka akkasi jiraate. Ni beekti. Sodaa ayatuma kana sodaa. Keenya dhaqee asii lukkuu nyaatee boksii waltumee kun keenya. Boksii hanga danda'u waltumee waan asii ja'an sanis je'ee faaruu tanaas wal faarsee booda Araba akka inni godhe ja'a dhufee harama keessa harama keessatti arabni wayi namaa sin ja'a, araba harama keessaa na raafee sin ja'a. Inni hoo inni akkas jeessa, inni achi dhaqanii bara walii lakkaawanii bara afaan asii haasa'an san achuma dhaqee haasa'e kan hanga arabni ajaa'ibu aboo namtichana Makka jirti oodeen Makkaa fi maarreen beeku jee asuma dhaabnu. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد.